Mirqaanaa beeka. Haan akkuma tokkotti ogguun dhaga'ee gariin ni dukkanaa'a. Akkasi gaa isinillee booda Oromoo fi dukkana'ee laatumaa dukkanaa'u Rabbi isin hin godhin. Amiin. Bismillah, Rabbi akkas isin hin godhin. Amiin. Rabbi isin hin godhin. Amiin. Rabbi isin hin godhin. Amiin. Akkasi gaa namni haraamamu beektaa lakkuma gartee amma karaan keerii horni boodaa kubbaa achi dhiyaatuuni achi ol haramu eegalaa beeka. Haraamamuun achi ol eegalti laata. Akkasii isinillee warra ol haraamamu Rabbi isin hin godhin. Amiin. Bakka sana hin mul'isina. Amiin. Soomani gaafa duraa san, gaafa korda duraa san fa'a ala baatanii jirtanii beeka. Sheekh Abdurrahmaanillee ala san tolchaa fi akkasitti duuba lakkumaan namni karaa silaa qormaanii jiru jabaatu qaba malee karaa qormaanii jiru fatanaa kufuun hin ta'u. Akkasii warra jabaatu Rabbi nu haa godhu. Amiin. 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 Warra halkan Leelatu Qadrii sanillee gaxxamu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Halkan Leelatu Qadrii hajaamu san kurnamma si'aatee haa waan haalaa. Baatiin tun baatidha. Awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan naar. Akkana. Durri kurni duraa san kurna rahmataa ka jidduudhaa kun ka amma lama qofa mookkanni hafe. Har'a raafuunee walee tokkuma qofa hafaa fakkaataa karaa lamaa kanaa dhiyaatee jira. Inni kuni kurna araaramaa jedhama. Ka boodaa hoo itqu minan naari. Odootuma Rabbiin baatii kana guutuu cufa halkan Ramadaan irraa ta'ee hoo ibiddarraa walaba godhuu, ibiddarraa bilisoomsuu, halkan kurni boodaa kun kurna ibiddarraa nama bilisoomsuuti. Kanaaf jara keenya, warra Rabbiin ibiddarraa illee bilisoomse Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbiin ibiddarraa bilisoomse Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbiin ibiddarraa bilisoomse Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbiin ibiddarraa bilisoomse Rabbi nu haa godhu. Waan sheekan idaa fi kana jaanfaa wallee halkan malee tokko kana keessa fixu ta'e sanaaf fakkaatan. Waan sheekan jasa illee, waan sheekan isin dubbatan kalees amma duraas galgala kana isin dubbatan san akka waan halkan malee tokko kana keessa cufu ta'e sanaaf fakkaatan. Akkasiimi warra halkan nama san keessa cufu Rabbi isin haa godhu. Warra akkasuma cufu Rabbi isin haa godhu. Warra akkasuma cufu Rabbi isin haa godhu. Akkasi eega isin heddummeesse Rabbi isin hir'isin. Eega isin heddummeesse Rabbi isin hir'isin. Eega fayyaa sittee isin dhukkubsin. Haa dhukkubsatee ammaa nurraa mana jiru jira, Rabbi fayyaa naa fidu. Haa nurraa dhukkubsatee ammaa mana jiru jira, Rabbi fayyaa Rabbi haa fidu. Akkasi Ramadaana kanallee ka guyyaa waa takka ta'in ammaa isin dubbachuu deemu jira. Ramadaanuma kana keessa ka fureetuma barraa gaafaa bira kaayatee kaanis jimaadhaan jimaa isaatiin akkasitti warra lafa qabu faa keessaa, warra lafa haaffatu faa keessaa, akkasi soomana kana faa keessa warra ammumaahuu shanyii ammumaan tanaan shanyii waliin baadii jiru harabbi isa nyaachisuun beekne. Isii kana as keessa dalagataa jiru jira, akkam jennaan. Haa qajeelchuu malee shanyiin inni facaase sun guyyaa tokkichaa san. Yoo tokko ta'e. Dhimma gariin ji qaboo. Akka inni illee ganaallee itti wata jee idaa sooma dhiisanii oguu haafa wanti hin magartu jee akka inni illee ganaa illee na haafe haafe. Dhimma gariin ji akkuma du'aa ilaafi walii warra kanitti warra kanaa jira. Akkin jee ammoo shanyii isaa isin hin goyinaadhaa. Shanyii isaa ta guyyaa kaan hin baanu beeku, guyyaa soomana hin baanu. Ta guyyaa tokko, guyyaa lama yoo ta'e guyyaa lamaa inni akaaf irra haa deebi'u akaaf bee. Kan hin magare haa dhuuftu laata. Akkam jettan? Walleenuu nama ifiifillee godhee jira akkumatti amantaa. Ammaas hoolii galtee inni beektaa, hoolii deemtus ta furtee deemtus ani ooyiruun tiyya barakaa Ramadaanaan har'a furtee naa akaafutti hin taatuu jiituma malee hanguma inni akaafu hanguma ati akaaftu kaa. Atu bara gaayoo haqaaqiraa mul'ataatti hanguma isaa afurii yookaan shanii akaaftaami hangasuma si akaafu malee furiiti si jettee hooliillee fursiisin. Hooliillee fursiiftee ittiin oolin. Atillee wajjin furuun bargaa namni hoolii fursiisee hoolii furtee oolii ifillee furuun ni shakkamaa barga. Arraan firraadha hojii imaama. Arraan firraa achi dhawaa shanyii arrallee beeka, Ramadaana kun shanyii owwuu tokko dhufee beeka. Shanyii owwuu tokko dhufee mi arrumaan tanaan akkasitti arra fureetumaa laala jira hoolii kanaa wajjin xab godhe jeetuma kan ammoo rahamaan jalaa isa ofuun beene shanyii sana. Akkasitti warra akkasii Rabbi isin godhin. Amiin. Isa san maaltutti jira je kafuree jiru san waa lamaatti jira. Imaana dhabuu taakka. Lammeessaa mana keessaa waa gaafatan. Ilaali waa lama siyaa imaana qabaatee inni nuu an rabbi naa qoodu tanuma namuma gartee nan fursiifneen oola jeetuma nyaatanii dhiyeesse. Hafuri juu tarkus inni numa furanne. Kanaaf jara keenya rabbi haa sodaannu. Balaan duniyaa rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kije wattaquu fitnatan laa tusiibanna alladhiina zalamuu minkum khaassa. Sodaadhaa balaa isinirraa warra lubbuu fi miidhe qofan xuyne sodaadhaa. Ta'ummu xaaliha wassaalih nama badii dalaguu fi hagaarii dalaguus walumaan. Si kasoomana furinii fi akkasuma hojiirtu akkasuma barataa keessaas arraatanaa laa fatanaa akka biraatti itti saqqala jee kaa'oo. Itti qaba jee akkasitti daal jinguyyuma kaa. Bargaa akkasii san bargaa duwwaa fidaa wayii. Arrumaan soomana furee arrumaa tidhaa soomana furee itti hojii bargaa akkasii laal mallaa akkasichi dhifee hawa guyyaatti ooluu jiraan baane. Laal akkasiitu jiraan baane akkasii laal mallaa achi baasee barga arrumaan tanaa warra gartee sooman kanarra laal isaan soomana jiran akkas godha jee hawa akkasittiin dhibbarraa dhibbaa ta'ee duwwaadhaa duwwaa bitaa. Akkasitti barataa keessaas satu jira. Barataa keessaas garuu ati soomanaan ma soomanii mee kun du'aayii warra as keessa jiru irraa tokko rabbi irraa fudhamu. Mee atummaan soomanii akka rabbi si qoffisu laala. Hin kuftu abadan. Abadan. Hin kuftu. Naam. Ammoo akkasiisan kufuu isaarra ammoo inni hagartee reefu san maal jenne kashinirra adeem jenne ammoo yoo kaaroo deebi'aa yoo kasaaraa taateese kasaaraa amma tokkooti. Akkasii moo akkasii ta duniyaatiin baanamee ta akiraatiin ta duniyaatiin baanamee ta akiraan baanu ta duniyaadhaatiif kasaaraa amma tokkooti. Kammoo 12 fi waan akkanaa jiru waan amata 12 fi irraa balleessin. Waan amma 12 guyyaa tokkichaa kanaan firraa dhabama firraan godhin laata. Ammoo ati akka gartee irra si haa deebisu jennu waa amma 12 suma haqa jettu rabbitti haa Amiin amiin. Suma qajeelchee rabbitti amma 12 gana akkamre akkasii rabbi mee si qajeelchee ganaadhaaf. Amiin. Ganaadhaaf si qajeelchee qadaan sirra dirqama silaayi. Qadaa yoo nama beeku taate silaa rabbi qadaan sirra dirqama as booda gara rabbii keetii deebii akka rabbi si milkeessu. Amiin. Akkasii warra akkasiitiif mee rabbi nu haa qajeelchu. Amiin. Warra akkasii rabbi nu haa qajeelchu. Amiin. Ammoo rabbi nu haa qajeelchu. Amiin. Rabbi nuuf haa qajeelchu. Amiin. Warra akkasii rabbi nu haa qajeelchu. Amiin. Akkasuma ni danda'a Rahmaan warra asii rabbiin hin jiru jiru jira maas. Ka Rabbiin Quraana keessatti bakka torba keessatti ashiratti ol ta'uu himu. Ar-Rahmaanu Rabbiin Arshii irratti ol ta'e. Rabbiin arshii irratti ol ta'e ol ta'insa. Wayii Rabbiin bakka iyyuu jira Allah mawjuud bilaa makaa wa jenna. Hin jennu hin jennu. Bakka iyyuu jiraa wa jenna. Hin jennu hin jennu. Bootaan qabu ni jenna. Hoggaa san bar mana sagaraati yoo bakka iyyuu jette bootaa sagaraa. Akkas rabbi mee rabbi ta'ala Allah yaa jaran waan akkanaarraa bakka iyyuu jiraa bootaan qabu akkas yoo jira. Sunillee maali eessarraa kaati? Lubnaan irraa gama dhuftee asii akkam? Karaa Abdallaa Arabiirraan achiin akkasii ol dhufte kaa kanallee. Ol dhufte kaa? Abdallaa Harariirraa kaateeti. Abdallaa Hararii kun eessarraa kaate Lubnaan kataa inni immoo asumaa kutee achirraa ka'ee akkasitti balaan isaa eessa kaate? Achirraa kaatee asillee dhuftee jirtiin baate. Akkasii dhuftee jirti kaa? Rabbiin arshii irratti ol ta'e ol ta'e isaan malu. Isaan sun illee deemsa dhabanii dhiyoo tana numaa wajjin ol ta'e yan ammoo ganda jaaran. Maal wajjin waan hojjetan waan wayyaanii wajjin kutte. Jaarmee inni jaarmee isaanii jaarmee wayyaanii wajjin kutte. Jaarmee isaan dalagan jaarmee wayyaanii wajjin ganda jaaran malee Diin mee diin kun ganda adda baasaa afoosha takka adda baasaa gandan. Afoosha takka adda baasaa. Ummata warra Madiinaa Oosii fi Khazraj ummata ama 120 wal lolee walitti tolche. Diin saniimi nama ama 120 faa wal lolee walitti tolche. Kan walirraa fixe. Ammoo kun afoo ummata duraan bakka takkaa wajji wana ta'ee wajjiyaa warra wajji qabu warra nagayaa kana adda baasa. Diinka kanaati? Mee ati namni diinka kanaati jiru? Jiru. Lakkii ganti keenya yaa bo'oo kan akkam. Akkasitti mee namni rabbiin ashiirratti ol ta'e jiru? Hono. Allahu akbar. Allahu akbar. Aboo akkanuma rabbi isin haa dhiisu. Amiin. Akkanuma rabbi isin haa dhiisu. Amiin. Rabbiin ashiirratti ol ta'e rabbi isin haa dhiisu. Amiin. Oduun mas rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa laala kam jee hadiisa keessatti kije yanzilu rabbuna ila samaa'i dunyaa kulla layla فيقول من يدعوني فأستجيب له من يسألني فأعطيه من يستغفرني فأغفر له متفق عليه. Oduu hadiisa keessa rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam yanzilu rabbuna ila samaa'i dunyaa rabbiin keenya ni bu'a gara samii duniyaa gabbu'eeti cufa halkanii gabbu'ee hiina yabqaa suusul leyli aakhir wayita suusni boodaa halkan kana bakka sadi baafnee ka boodaa bakka sadi baafnee harki boodaa hafe gara samii duniyaa bu'eeti man yad'uunii eenyu namni na kadhatu kaniin isaa xeeba isaa owwaan eenyu namni na kadhatu eenyu kaniin isaa kennu namni ni araarama narra barbaadu eenyu kaniin isaa araaramu kulla leeyla kanuma kasilaa rabbunaa juu kana rabbi ati hin beeytu rabbi jechuun maaliif beeytu rabbuma kaa kana beeke rabbuu kana raamata rabbii bu'aa jea jijjiiree akkasi gaafannaan boo rabbuu kasani jennaan dhiyoo tana ni awwalla kaa jee beeyta maa awwaltaa rabbuu oduu rabbuu juu awwaltaa jenneen jensuu rabbunaa kananni rabbi kana waan biraatiin jijjiira jee aboo rabbuna odoo juu maa jijjiirte jennaan ni awwalla kaa jee maa awwaltaa maa awwalu jechuun beekta afaan arabaati jijjiiruu jechuu akkasitti maa jijjiirtaa jenneen rabbu odoo juu warra akkana rabbuma kana jijjiiree rahmata rabbii yookaan amri rabbii yookaan malaayika jedhe isaan san akkasuma jennaan nuti waan rabbiin fi wasafe akkam jenna bakkuma dhiibnu rabbiin ni koflaas ni kofla akka keenyaatiimi ilaala kofla isaan malu ni gammada toobbaa gabricha isaatiif hogguu jiruus gammachuun takka teenyaatiimi Ta isaan malti. gabbu'insi sunoo Ta isaan malti. akka keenyaatii miti kanamaatiin waliif fakkaataa maara jedhanii akkasitti deemanii beeku isaan orma akkasiitti laata. Akkasitti rabbiin ijaan qabaa hoo akka teenyaatii miti qaba. Ta isaan malti. Fuulaan qabaa hoo qaba akka keenyaatii mi harkaan qabaa hoo harka qabaa akka keenyaatii mi. Kana hunda waan rabbiin ifiin dubbatee niin qaba jee if himee kan rasuulli himee akkuma jirutti itti amannaami. Wayi jijjiirraa odoo rabbiin calanqo fakkeenyaaf calanqo kanaan jee jeese dhugoomsumaan dura jira malee maa jiraataa jettaa. Amma namuma ruuhii isaatu ifiifuu bakka jiru hin beekne bargaa rabbi asumarraa ka'ee bargaa arshii irra bakka gama. Ka ifiifuu ruuhii isaa hin beekneetu rabbuma ruuhii isaatu bakka jirtu maan beekne ifiif mee isaan rabbi kute. Ifii hin beekuu rabbi kutee rabbi bakka hin jiru jaa. Eebar namni beeku tokko dura isaa beeku ruuhii isaa ifii. Rabbi immoo bakka inni ifiin jee waan ifiin jee tan amma aqlii illeen hin faraddu kana maaliif laa majaala lil aqli fil asmaa'i wa sifaat bakka maqaatiin aqlii illeen aqlii waan ta'uu fi waan hin taane ni fiddisiin aqlii namaa aqlii tun maali waan oduudhaan nabirraa hadiisaan quraanaan dhufeemi waan quraanaan dhufe akkasumatti itti amanna aqliin namaa ta'u waliigala fayyimti malee deebitee keessa keessa akkasii adda babaaftee himuu hin qabdu isiin. Kanaaf wanni waan rabbiin ifiin hime ashiitti ol ta'ee ni bu'aa eebbu isa isaan malu ni bu'aa eessarraa bu'aa achi dhiisee bu'aa ammaas isaan akkamii jijjiiran warri ahla sunnati wal jamaadhaa warri hadiisa karaa nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam irra jiru akkam jedhan ol ta'e isa isaan malee jedhame isaan jijjiiranii akkam jedhan arshiirra taa'a jedhanii eenyu arshiirra taa'a jee al-istiwaa'u ma'luum ol ta'uun rabbi beekama wal kayfu majhuul wa su'aalu anhu bid'a akkaataan isaa ni dhaabba irrumatti ol ta'uu malee ni ta'a ni dhaabbata namni jedhu jiru isaan warri toohidaa kun bara arshiirra rabbi ta'a jedhee jedhan namni akkas jedhan jiru immoo ilaal jijjiiruu isaanii asuma keessatti namni immoo ol ta'e isaan malu jedhe malee keefiyyaan walaalamtu irraa gaafatullee bid'a imaam Maalik ibn Anas gaaf tokko keefiyyaan rabbiin mi'a isheetti kamitti ta'e jennaan. Baasa je namicha kun waan biraa jira kuni. Jeeti odoo qaraasuu bakka qaraasuu irraa baasuu hin baana. Maalik ibn Anas imaamu daari hijra sheekha imaamu Shaafi'ii jabaa Maalik ibn Anas jedhanii kan imaamu Shaafi'iileen toora ama 10f wayii kana bira taa'ee jiru. Isa sanii kije nama jabaadha. Keefiyyaa akkaataan isaa maali ashiiratti akkam ni dhaabbata moo ni taa'a tanaa beek ilaala. Ni dhaabbata moo ni taa'a ni ciqilfata moo akkanaa mire keefiyyata irraa gaafamnaan boo sur jeeraa. Ekkami tana keefiyyata irraa gaafa akkaataa kanarraa maa gaafataa jee baasa nama akkanaa kana jee baase bakka qaraasu jechuudha. Kanaaf akkaataa inni ol ta'e beek nuti itti amanuu malee ni taa'a ni irfataa kanan jennu ni dhaabbataa hin jennu jechuudha. Ol ta'insa isaan malee jennaan fixxe jechuudha waa takkallee. Kanaaf jara keenya warra waan rabbi jee hunda akkuma inni jeetti itti amanu rabbi nu haa godhu. Warra akka waan jeetti amanu rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu. Warra itti amanu rabbi nu haa godhu. Itti amanu rabbi nu haa godhu. Aboo gartee rahmaan isinii haa ta'u. Haajaa teessan tabeeta isin dhibdeessu isin irraa haa yahu. Isinii gartee hangi namni nama dhibdu waa xiqqoo achi olin rabbi si haa ta'u. Achi olin rabbi si haa ta'u. Achi olin rabbi si haa ta'u. Dhukkubsataa masjida kan si wajjin duraan jiru kan si wajjin isaatu jirullee mee hamma dhukkubsatee mana jiru rabbi haa bitu jiru. Fayyisee rabbi haa fidu. Ammoo fayyisee rabbi haa fidu. Fayyisee rabbi haa fidu. Fayyisee rabbi haa fidu. Fayyisee rabbi haa fidu. Haa du'eefillee nurraa rabbi rahmata haa godhu. Du'eefillee rabbi rahmata haa godhu. Haa jirullee ramadaana kana jammara rabbi nuu godhee warra karaa keenya umrii dheeratu rabbi nuu haa godhu. Yaa nama amataan eegi jetti amata rabbiin si eeguun beektu ibaadaa koottu hin hafin. Kunna kaltee jabaa kana keessa jabaadhu. Anillee isin dheeradheetiin jira rabbiin dhiifama naafillee rabbi haa godhu. Dhiifama rabbi na haa godhu. Dhiifama taraawii soomanni guyyaa laaffisee jiruun ammatti kutee anallee rabbi dhiifama rabbi haa godhu. Dhiifama rabbi naaf haa godhu. Dhiifama rabbi na haa godhu. Dhiifama walumaa gala keenya dhiifama rabbi nu haa godhu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Like, comments, share, and subscribe. Viidiyoo adda addaatiin sheekota adda addaa haasofsiisuudhaan akkasitti waraabbii isaanii hunda isin biraan keenyaa maasha Allah akkasitti yeroo baay'ee hunda isin biraan nu bira isinillee maaliif laayikii sheer gochuudhaan nu bira dhaabbadhaa akkasitti gaa galatoomaa jazaakallahu khairan.